wanni dubartiin hirmaachifne takkaa takkitti tabba gadi hin ba'u haawwan keenya eessa dhaqanii gaafiidha maaliif jennaan jarri kun yoo walii galan mana keessa waan jarri namatti hojjetu rabbiin qofa beeka hundi keessa nu beektuuf kolfitanidha gaaf tokko gandi tokko ka'ee dabalachuu waan jedhu jalqabe jedhan dabala faalixanu jarri suni jettee dabalachuu jettee wal ijaartee ganda keessatti gudii goote ijaarmaya ajaa'ibaa tokko ijaartee nam tokko hin beeku mana keessa biyyi ibiddarra bulu yeroo gabba'u ennaan qaalichi dhufee kunis imaamani maali jireenyan qaboo adaraa waa'ee kutubaa waa'ee haadha manaa khaxabaa maree qaalicha andu'eenoo leedaadha qaala itti ibiddarra na bulchee ta'ee haati manaa kootii inni kun dhufeetti naan waatu jira jedhanii qaalichi kutubaa qopheeffatanii ol ba'anii madarakee irratti ol ba'anii yaa jara keenya jedhan jennaanii mee namni dubartii mana keessaa aazaa goote ol ka'aa jedhanii ennaan namni hundi ol ka'e akka jiru ganda sana keessatti waan jarree irratti walii galammo waan ajaa'ibaati ol ka'e manni hundi ol ka'e jennaan namichi tokko qofittiin taa'e teenyaan biyyi guutuun gara isaatti galagaree kan isaa kun dinqiidha warra dinqii qaba akkamitti biyya guutuu keessaa hafee jedhanii itti siqanii maali akkuma saaliyaa wayiitii haati manaa kee jenna maali jedhe muka mooyyeetiin duudina kuttee nanan ka'uu dadhabee